obboleessi keenya artist Hacaaluu Hundeessaa akkuma beekamu Finfinnee keessatti haala sukkanneessaa ta'een ajjeefamee jira. Akka nama qabsoo seenee kaayyoo tokkoof kaayyoo uummata bal'aadhaaf qabsaa'aa sagalee dhageessisaa nama socho'aa tureef wareegamni waan eegamu waan irrattis hawwamu qabsoo keessatti. Haa ta'u immoo akka uummataatti ilaallaan uummanni qaroosaa dhabee nama guddaa dhabee haala kana irratti yoo ilaallee yakka kana keessatti warri hirmaatan eenyuun haa ta'anu eenyu wanni jarri barbaadan kaayyoo adda addaatiin wanni kun dalagame akka nama tokkootti akka uummataatti akka biyyaatti baay'ee nama gaddisiisa baay'ee namattis dhagahama. Haa ta'u malee gochaa jaraa qofatu hin ta'in kaayyoo jaraa hubannee kaayyoo jaraa sanaaf deebii deebisuudhaa socho'uutu jara kaayyoodhaan yakka akkasii dalage sana injifachuudhaaf nu gargaara. Isa ajjeesaniiru wareegamee jira. Akka nama tokkotti lubbuun isaa dudubbeetti deebi'ee nu duuka jiraachuu hin danda'u. Hammam gaddinuus kaayyoo jaraa hubannee akkamitti adeemnudha. Maal inni kaayyoo jaraa jennees xiinxaluun yaaduun nurraa eegama. Tokkoffaa akka nama tokkotti hojii inni hojjete sochii inni godhe qabsoo inni godhe kana namoonni hin barbaanne isatti mufachuudhaan isa balleessuudhaaf socho'aniiru. Haa ta'u malee kaayyoon jaraa kana irratti hin dhaabbatu. Kaayyoon jaraa nama ija namaa ta'e qaroo uummataa kan ta'e nama akkaan dhiibbaa guddaa qabu kana yeroo filatanii ajjeesan ajjechaa isaarraatiin wal qabatee uummanni miira keessa seenee miidhaa adda addaa uummata kanarratti qabsoo isaarratti fiduudhaaf waan yaadamee jiruuf kana sirriitti hubachuun barbaachisaadha. Maali jennee fakkeenyaaf tilmaamuu yoo yaalle Hacaaluu yeroo ajjeesan inni ajjeefamuu isaarratti uummanni baay'ee akka gaddu warri ajjeesanis hin beeku. Gaddi kun garam geessaa kan jedhu kaalkuleet godhanii xiinxalanii waan kana hojjetan. Tokkoffaa eeganni ajjeefameen booda uummanni miiraan bahee uummataaf uummata gidduutti uummataaf mootummaa gidduutti kaayyoon uummanni ittiin qabsaa'uuf waan amma dhalate gidduutti wal simachiisanii deemuu irratti rakkinni akka argamu kaalkuleet godhanii xiinxalaniiti. Kana qofatu hin ta'in miidhaa isaatiin miidhaan caalaan uummata kanarratti dhufuu danda'a jedhanii yaadaniitis. Kana jechuun maanni haalli amma keessa jiru fakkeenyaaf miidhaan dhukkubni koronaa addunyaa irratti biyya keenya keessattis balaa kana babal'ataa deemaa jira. Uummanni miira keessa yeroo seenu waa'ee ofii of eeggachuu dhiisee waa'ee nama dhabe sana itti dhagahame miiraan hiriira bahuu haa ta'u wal keessa makachuu haa ta'u haala adda addaa keessa yeroo seenu namoonni kumaatamaan lakkaawamu koronaadhaan yoo bicate kanaan illee qabamanii dhukkubsachuu lubbuu dhabuu uummata kanarratti gadda isaa babal'isuudhaaf yaadamee ta'uu danda'a. Akkasumas gara biraatiin yoo ilaalle miidhaa isaatiin wal qabatee uummanni miira keessa seenee sochii godhurraan harka keessa buufataniis yookaan uummanni dargaggoon miiraan waan hojjetanurraanis ka'ee rakkinni adda addaa yeroo argamu uummata sabaan Oromoo hin taane qabeenya jaraarratti eenyummaa jaraarratti miidhaan akka dhufu godhanii uummanni bal'aan kun nama biraa saba biraatiif kunoo ilaalchi inni qabu hojii inni qabu laalaa jedhanii deebisanii kanaan nutti taphachuu barbaadu jira. Kana qofa sun ta'in biyya bulchaa Oromoon naannoo isaa keessatti kunoo dirree jeequmsaa ta'ee jedhanii deebisanii kanaanis uummatatti qoosuun uummata kaanitti mul'isu addunyaatti mul'isuun barbaaduun keessa jira. Kana qofa hin ta'in akkasumas garaagarummaa laalcha siyaasa tokko tokkoon ergasii argamaa ture gara bal'isanii gara hin taane geessuudhaafis deemu. Maaliif taateen tokko kan nama rifachiiftu kan nama guddaa akkanatti hin dhaban yeroo argamu namni haala adda addaatiin eessatti haa awwaalamu akkamitti haa awwaalamu akkamitti isa haa yaadannu
warra yakka kana dalagan eenyu ta'uu danda'a akkamiin to'annoo jara oolchina kana hunda irratti garaagarummaa yaada argamuu danda'a nama waan taaneef miira keessa seennee waan jiruuf waan nutti dhagahamee jiruuf kana hunda keessaa yakka tokkoon bu'aa hedduu argachuudhaaf kaalkuleet godhanii hojjetani yoo kana ta'ee tokkoffaa warra yakka kana dalagan eenyuun haa ta'u garee haa ta'u nama dhuunfaa haa ta'u mormitoota keessaa haa ta'u dhaaba siyaasaa mootummaa keessaa haa ta'u nama dhuunfaa isaan rakkina qabu haa ta'u abbaa barbaade haa ta'u dhugaadhaaf wal'aantummaa seeraadhaaf dhaabbatanii qoratanii adda baasanii yakka kana nama dalage qofarratti tarkaanfiin seerri ajaju fudhatamuun waan yerootti hin kennamne mootummaanis humna qabu hunduma fayyadame yeroo gabaabaa keessatti duddubbee ajjechaa kana eenyu jira kan jedhu ifa baasuun dirqama isaati dirqama seeraa qofatu hin ta'in dirqama akka lammii tokkotti dirqama seenaan itti gaafachuu danda'a waan ta'ee jiruuf humna guutuudhaan itti deemuus qaba jedhetan amana gara biraatiin kanaa wal qabate immoo rakkinoonni tokko tokko argamanii jiru akka biyyaatti magaalaa tokko tokko irratti gubannaan adda addaa akkasumas qabeenya adda addaa balleessuun argamaa jira walitti bu'iinsi ummataaf warra qaama nageenyaas akka argamaa jiru dhagahaa jira anaaf kun waan ta'uu qabu miti maaliifi anna akka nama muslima tokkotti yoo laalu rabbiin quraana keessatti maal jedha namni tokko yakka dalagee yakka isaatiin namni biraatti hin gaafatamuu jedha yakka namni tokko sabaan wal fakkaatu amantaadhaan wal fakkaatu hin fakkaata jechuudhaaf ammallee adda baafne eenyu akka ta'e ammallee barree qabatamaadhaan irra hin geenye garuu miira keessa seenni nama biraa irratti garee isaa ta'uu danda'a saba isaa irraa ta'uu danda'a amantaa isaa irraa ta'uu danda'a jedhanii tarkaanfii fudhachuun rabbiin biratti nama gaafachiisa maaliifi namni nagaa tokko ajjeesuun ergamaa rabbii sallallahu alaihi wasallam hadiisa bukaarii keessatti nabiyyi rabbii tokkotu mixiiti rakkifteen hirriba dhawwite rakkiftee jennaan gaazii itti bobaasee mixii hedduu fixe kan si nyaatte kan si rakkifte mixii tokko mixiin kaan maal balleessanii kana gaaziidhaan fixxee jedheen rabbiin akka gaafateen hadiisa keessatti argina yoo lubbuu namaati akkana gaafatamuun dhufe ilma namaa kabajamaadha nama yakka hin dalagne yakka dalagus seera bira dhihaatee ilaalamee murtiin otuutti murtaahin namni kara deeman abbaan barbaade tarkaanfii fudhachuun sirrii miti anarratti barumsa irraa barachuu qabna kan badaa jiru qabeenya naannoo keenya keessa jiru qabeenya akka dhuunfaatti keenya ta'uu baatus kan ummata keenyaati kan biyyaati kan nama nu beeknuuti kan rakkina adda addaa keessa jiraatee maatii nama ittiin bulchuuti kanarraa of qusachuun dirqama dhaamsi an qabu kaan mootummaadhaafis mootummaan garaa bal'inaan waan akkanaa irratti socho'uun dirqama isaati ummataa jedheetu hin ta'in ofii isaatiif illee jedhe jechuudha maaliifan kana jedhaa lubbuun obboleessa keenyaa tokko bade jennee lubbuun bira akka badu sababa uumuun nurraan eegamu dhuguma olaantummaa seeraa kabachiisuun dirqama mootummaati haa ta'u malee olaantummaa seeraa kan kabajamu ummataaf mirgi ummataa akka kabajamu nageenyi ummataa akka kabajamu wajjiniin jiraachuun ummataa akka kabajamu gabaabinatti fedhii ummataa guutuudhaaf jecha olaantummaan seeraa kabajama seerris kan bakka bu'oota ummataatiin seera godhamee labsamu fedhii ummataa guutuudhaaf eega kana ta'e yeroo kana keessatti haala adda addaatiin namoota hidhamanis haa ta'an ammaan boodas namoota dogoggora hojjetan haa ta'u gara bal'inaan ummataaf biyyaaf kamtu fayyada jedhanii gara furmaataatti deemuu malee olaantummaan seeraa qofa laalla jennaan biyyi bulchamuun hin rakkisa maaliifan kana jedha biyyi keenya olaantummaa seeraatiin as hin geenye biyyi keenya olaantummaan seeraa akkuma jirutti ta'e jaarsummaadhaanis aadaa waliigalteetiinis aadaa araaraatiinis as geesse malee seerri qofti addunyaa biyya kamirrattuu guyyaa tokkollee addunyaa bulchuu waan hin dandeenyeef olaantummaa seeraa kabachiisuudhaan akka isarraa dirqama isaa ta'u otuman hubadhu
garaa bal'inaan fageessanii ilaaluudhaan wanni bade bade gara fuuldura akkamitti irra kan deebi'amna jechuudhaan waliin wal bira dhaabbanne tokkummaa keenya mul'ifne waliin bara rakkinaa kana keessa ce'uun nurraa eegama. Namoonni akka kana dalagan bakka wayii dhaabbatanii nutti kolfaaru. Maaliif akka ummataatti kunuu nama jaraa tokko ajjeefne yoo akkana goone karaan kun nu baasaa jechuudha. Ammaan boodas eenyunni ijni ummataa jedhanii namoota qabnu adda addaa irratti karaa ta'e itti fufuu danda'a. Maaliif waan akkasii irratti miira keenya to'achuu akka hin dandeenye mul'isaarra, wal dhagahuu akka hin dandeenye mul'isaarra, jaarsa akka hin qabne mul'isaa jirra, wal gorsine akka wal hin dhageenye dirretti mul'isaa jirra. Kun maal ta'a deebisee rakkina guddaa keessa waan nu buusuuf hundi keenya iyyuu eega ummataaf dhaabbanne ummata kanaa dhaabbachuu jechuun kayyoo siyaasaatii olii. Ummataa dhaabbachuu jechuun ummata dhagahuu barbaada. Ummataa dhaabbachuu jechuun ummata wajjiniin ta'anii socho'uu barbaada. Ummata dhagahuu jechuun ummata ofiitii quuqamanii ummata ofii irratti yakka warra dalage kan akka warra yakka obboleessa keenya Hacaaluu ajjeesan ganamaa galgala hirribatti dhabne odeeffannoo qabnu walii kennine seeratti dhiheessuudhaaf akka qaama tokkotti waliin taanee wajjachuun waan nurraa eegamuuf kan irratti hajajjabaannu wal obsiifnu wal hasabarsiifnu garaa bal'ina walii hadhaamnu haala kana taanii furmaataan kana keessa bahuu qabnaan jedha waan na dhageeffattaniif galatooma.